Mee anoo si wajjin rafaara yeroo meeqan si Hin taasiftu jechuudha, nama calluma jedhee bakka faamiliidha jedhee sin hammatee bule hin taasiftu. Abdii Muktaaris akkana na godheera. Reefa naa biyyaa dhufee wal barree, Abdii Muktaar immoo bara 2015. Achiin Abdii Muktaar maal godhee Way rafne Abdii jarri ajabna. Hin kabajama moo hin Hin kabajamu. salphata namni si hammatee bule? Yaa, ati Abdii Muktaar tokko maa nama ammattanii bultu. Biyaan sun tuttuqxanu. Dirqama bar mubee laazim yookiis immoo yoo ati waan sana tiniin jennellee bakka dhungachuu illee sirra tureetti. Yaani bakka dhiirri calluma jettee sin hammattee bulte dayyuusa jechuudha. Dayyuusatti dayyuusa, dhiira natti hin fakkaatu lamuu. Ati obboleessa koo taateefan si rabbiif jecha si dhiise malee sila garagalee sin laalu. Si malee immoo maalan qaba gaa, yoo rakkadhe suman na qaqqaba miti obboleessa si galee. Yaani bakka dirqama jechuudha jinaachuun. Mubeen yaadaan deemee baranaa wajjin hin jiru, Oromoo laalaanii. Laa. Habiibii maal yaadaan? Maaliifan hin yaadne, guyyicha sana yaadadhe wallaahi. Yaani bakka dirqama, yaani bakka waa dhufee na bira bullaan dirqama jechuudha. Obboleettummaa, keessummaa, waan tokko tokko bakka yoo namni waa yaadeedhuma nama hammatee bule dayyuusa jechuudha si biratti, isin biratti. Dayyuusatti iyyuu dayyuusa. Dayyuusa macarrashaa. Bakka dhiisaa lafaa ta'e maafan komadha isaadha. Deemi naan jette, abshir na wajjin buliitii si tokko jennaan deemiitii majammaraa naan jette, Fatihaa wajjin bulii, Fatihaa ragaa siif abaaf, sana booddee ani fati nama waliin jiru. Garuu guyyaa tokko na dhungatte, sanuu Samiiraan jirti gaa gisee na dhungattu sana. Hin yaadattu? Guyyaa arsitti aaree soofaa Na dhungattee kana uummanni miidiyaa irraa maal godha beektaa? Maaluma itti fudhata maddii kee. Innaa wallaakii siingi hidhii koo na dhungatte guyyaa sana gadi jettee si wallalees majlisa Arabiyaa irra taa ture, Samiiraan gama sanaan taa turte, ansiin ooddee yoon ta'es nan dhufa miti gaa mana keessan gisee dhufee Samiiraa fiduu samuu yoo jiraate abaaboo darbadhu habiibti. Rabbi maqaa kee aballi maqaa kee Samiiraan abaluu kan bismillaahi. koo araarfadhu aarsiteetta siin jette. Faada maddii kennuun gadde moo hidhii kennuun gadde? Ta'u Kunoo inji Samiiraan. arabaatti gad jettee hidhii koo laxallaxxe. Kunoo Samiiraan dhufteetti gaa. Adhuftu kasiin ragaatii baati malee fatiyaadhaaf baati jaartii isaa. Samiiraan daanyaa dhamo yoom argite siin. Salaam alaikum Maatiin Samu. ammattu argite. Lubbuu. የኔ ፍቅር የኔ የዋ Waalaikum salaam. Haadha koo ጓደኛ waan jedhamu hin qabdu, ati kophaa jirta miskiina koo. Dhageessee ጓደኛ waan jedhamu hin qabdu. Fatihaa mucaa Ansi luma dhaqaraa jette. ጓደኛ si miti Gaafa obboleettii. Fatihaan natti aartu mana keenya dhufte. Waan kana irra deddeebiteetti. Maddii isiin nun gadde ofitti qabe moo si biratti? No Afaan siin gadi dhungatte. na gombistee na ammattee barsamuun maal quba qabdi gaa obboleessa hin kadhataara ittiin isin dhiiste. Jabaadhu jabaadhu qeerroo keenya jettanii qilinxoona galchitama maal jedhe gurbaan tokko. Jabaadhu jabaadhu jettee jabaadhu jabaadhu jabaa kee jettanii. Bal jabdu miskiina keenya jettanii miskiina jettanii jechuudha. Hmm? Jabaadhu goota koo jettanii qilinxoona galchitanii jedhee intinaan mucaan mataa shurrubbee. Samiiraan miskiina, Samiiraan hin dubbattu, ayi miskiintitti ayi minaamin jettanii lakkaasin waan biraatti jirtu. Salaamu alaikum. Fatiha deebisiif kaa gaxma Nan deebisa mas guyyaa sana akkoo samu natti itti aaree siin hin yaadattu. Natti aaree amma yoon isaan wallalisa ta'e iyyuu yoo hamaan taane bar xiqqoo xiqqoo ta'e nan dhufa miti gaa mana keessan gizeen dhufee majii sarabiyaa irra taa'u ati gamasiin jirta mubee aarsitee ta'e naan dhufee na ammate. Na ammatee gadi jedhee na kadhatee seetee ati na dhungate malee. Laa ilaaha illallah Muhammadan Rasulullah. Samiiraan hin jirtu yeroo sana. Jirti, isiin baabaa wajjin jirti, ka isiin fati yaa'uun beekti miti, ani ጓደኛ si'atu hin ta'in obboleettii isiitiin amanti situ waadaa cabse bar. Gantuu ilaalchitanii utuma wanti kun uumame iyyuu ati gantuudha jechuudha. Naan tarii mama. Laa dubbadhu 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 bareeda naa ta'e haadha wal biraa gallaanii. Isin lachuu na gantani waan ta'eef isii qofa miti. Isa qofas miti. Nattas hin harkisin. Isin lachuu dubartiidha yaaduu qabdi. Isiin dubartiidha, akka dubartiitti si yaaduu qabdi. Nattas hin lakkii. harkisin waan. Galee akka dubartitti akka waasii jalaatti bu'amnaan lafarra gangalattee maraattutti isiin silaa xiqqoo isii mucaan kun dubartiidha obboleettii kooti. Samiiraa fooloodhaa godhaa jara keenya hundi keessa Samiiraatti fooloo dabalamaatii 15,000 galchaanii. Fatu isa gaafa wajjin bultanii jettan waan jira moo akkami? No, hojii jiru. La ilaha illallah. Follow na godhaa kumoon. Zayit. Hojii jirta lubbu, hojii jirta ati habibti. Inni wajjin bulle hojii jirta lubbu. Hojii Ati wal akkamitti ati akkamitti tuun hojii jiruudha ite ati mana koo mana duwwaa. And zayit. Maa samu kan akka faamiliiti miti, akka faamiliiti jedheen dhaqe ka. Guyyaa Jechuun sana guyyaa sana waa Samu. wayii rakkadhee birrii qabu nan Samu. deemu bira. Samu intolaan hin jiru. Mube nana babbalinii qoy nana babbilinii Zayitii qoy. zayitiin hin jiru. Waanaa Dhabe isaa. zayitiin dhabee barbaadaadha. Hin jiru zayitiin. Maaloo zayitii malee nyaanna torbee kana. Umurii keenya guutuu zayitiidhaan nyaataa turre. Zayitii malee jira kan waxii hojjetu. Ee zayitiin hin jiru. Zayitii malee nyaanna torbee kana ana koo. Allaqe. Rakkoo hin qabu. Ish. Eshi Fatu itti fufi kan tarbii. Lubbu mubeen amaniin yaa waa baay'ee hojjenne aniif mubeen. Waan baay'ee amma sittan hima ergaa asii fagaatte waan baay'ee hojjenne. Durmaanatti hin himini. Durgaa samu as jirta habibti yoo naan oodde hin danda'u jedhetanii naan oodde jedhetanii amma immoo Jechuun siin oduu kootiif yaaddeenatti muu dhiifte moo adda baatii bakka bultii isiitiin adda baatii waan kanatti nan dogongoree yoon immoo itti hime sirriin ta'u jettee yaaddee dhiifte amma immoo akkamitti natti muu yaadde? Sana laa yoon sitti mesi ijaan argitu malee hin amantu. Anas na dhungadhu mubee min na'u. Indee mubee anas na dhungadhu warabbal kaaba anas na dhungadhu indee ani eenyuun na dhungata Oromoo wallaahi laazim. Wallaahi mubee na dhungadhu warabbal kaaba. Mubee wallaahi na dhungadhu warabbal kaaba na dhungadhu mubee eenyuun na dhungatu. Mubee wallaahi saamenyi mubee warabbal kaaba. Ahaa, gaafasis akkuma kana itti boossee naan jechuudha kanatti dhungatamte. Mubee wallaahi laazim na dhungadhu mubee biyyee nyaatta mubee wallaahi eenyuun na dhungata na dhungadhu. Mubee na dhungadhu wallaahi saamenyi indee samuu dhungadhu jedhiin. Nan Saamuu maraadde. dhungadhu jedhiin. Saamuu Hin jedhu. dhungadhu jedhiin wallaahi laazim mubee na dhungadhu. Hin guutiin hadha gaalaariin dhuma hadha dhumaa bar gaalaariin. Hadha dhuma wallaahi laazim na dhungadhu mubee. Eeshee Fatu. Na dhungatu dura wallaahi laazim mubee na dhungadhu. Mubee Mubaarak Musammaa. Mute irra jirta warabbal kaabaa na dhungadhu mubee. Wallaahi yoo didde suuraa kee zaqazzaqeen si raggaxaadha mana koo banadhee. Har'a laali dadhabeen jira mana banuun jedhaara siif jecha mana bana. Ishii Fatuu dubbadhu kaa. Akkasi gaa. Amma maaltu maal ta'e kaa ishee? Mubee andi saamenyi bakka. Na dhungate samu. Ishee himi kaa waan jiru. Ittiin himinnaan jedhee harkaan na dhungatee ka'e. Argitee ani kan Jawaa ta'amoo. kanaafanii bar wanti dhungadhu jechuu dideefi. Yaa. Mubee na guddisi, na guddisi, na guddisi. Leencarra oofamuu fi lolaan koo dhufeera. Lubbuu! My lolaa koo. Chista. Chista Pro Max. Fatiha kuulleedhaa jedheen Saudi kuulleedhaa jedheen Saudi Arabiyaan deemne sii jedheen kan yeroo dhumne kana booddee. Ciao. Wallahi kottu gali Kaayiroo. Siin jedhee Kaayiroo maal goota bubee si jammar maal goota kaayiroo? Ati bar Dubaay si mala sirrii. Qaallittiin kun maal si dhungatti Dooktar Maarree jedhanu kun maal sirraa barbaaddee si dhungatti yeroo hunda? Maas Sama ofirraa eegi. Qaallittii kana ofirraa eegi yoo Dubaayin jiraatte. Isiinis bakka hin jirretti dhungatamti kanaaf. Astaghfirullah alazim. Wait. Yaa samu wadhanuun dadhabe Samiiraa koo wallaahi laazim. Maaliif hin jiru addaa mana kee? Eedaan inni rafne badaan rafne beektaa qophii wayii ture. Sanaaf live irra jechuudha. Live irratti ture qophiin mana namaa yaamamne. Achiin Maarree. bakka Ijoolleen si eegu reebani ka mana kee. Ijoollee jarri wal fuudhanii walii kan. Walaa wallaahi wal bor hadha wal hadha laan nama raggaxuufani buna dhaabbadhee. Nama raggaxuufanii. ሰላም አለይኩም እየመጣሁ ነኝ አለክ Nama raggaxuuf amma maal jette fatu? Ragaxaan qaba Oromoo na bira na fidaa booda ishii sa'a 1 amma bakka sa'a 1 tun ta'e gammaash sa'aati. Wayyoo. Ragaxaadhaafis Oromoo barbaachisa jechuudha. Dirqama akka Oromoon gara garuu jarri nuufi gadi dhufootaa. Hin dhufnaa hin dhufnaa. Irraa nafnu abshir. Innaa ajandaa keessan maa dhaabdarree bakka nan deemaatti fufaa. Qoy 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 no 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 no. እኔ ባኔ miti golbichi taphan kun bakka na dawwal ishee yeroo inni fixe. Hello? Oh, alaikum salam. Nagaa alhamdulillah. Waa'ee maalii? Mubee koo lubbuu. Eenyunni? Fiqree. Mubaarak Musammaa. Lakkii hunduu dhufeera. Hunduu meemee haa naan jedhe waatsaappiidhaan. Waatsaappiin haa naan jedhe ammuma. Kunoo amma ammaan harka jiran. Adda fudheen bahe. Dafi. Inni jedhe mute hin jiru. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ijoolleen kaas ishii qabdan shamarran hojiidhaan barbaaddan profile jala jira lakkoofsi koo kan Itoophiyaati waatsaappiidhaan nu dubbisa. Warri cancellation qabdan. Keessattuu warri cancellation qabdan anaaf jecha tun ta'in ofumaa jecha jabaadhaa hojii gala. Rakkoo guddaa. Mubee mucattii kana eessa haajaadhaaf si barbaadde dubbisteettaa hojiidhaaf si barbaadde. Kamisiin. Isii kana eessa si fuudha jettee mana qottaa softee. Okay. Ayyeesh. Oy wallaahi hojiidhaaf si barbaaddi si galee Saudiidhaa nama fiduu naamin si jettee turte. Lakkoofsa keessaan naa dubbistu yookiin profile jalaa lakkoofsa kan fudhattee naa dubbistu. WhatsApp irra si haa dubbistu. Warri Dubaay jirtanu ዱባይ ያላችሁ cancellation ያላችሁ ሴቶች በዋትሳፕ profile ስር ቁጥር ያለ የኢትዮጵያ ነው ቁጥሩ። በዋትሳፕ አናግሩኝ። ሴቶች cancellation ያላችሁ dubartoonni cancellation qabdan lakkoofsa WhatsApp profile jala jiru na dubbisaa isiniin jenneerra. Samu hojiin qabdu kana gaatti bakka. የኔ ፍቅር የኔ ፍቅር ብቻ ናት። Dhiirri አንተን ያልኩት እኔ siinan jedhe bar የኔ ፍቅሪ Okay ana ኧረ ጉዴ ኧረ ጉዴ የኔ ማር ሙቤ ኮ siin hin jenne Samiraa kotiin jedhe. ወላ. Viidiyoo bahime. Mubee mataan koo malaaxaa ta'e maal naa wayyaa atuun hin beekin parmii dibadhe. Wallaahi. Waa mataan kee badus dhiisus maal rakkoo qaba. Maa junuubiinuu warri Sudaaniin intina kaatoo intina kaadhu kaa. Maa maal jechuudha? Mataarra kaadhu intina. Mubeesuma dhugumaan siin jedhe malaaxaa parmii dibadheen of bareecha jedhee mubee. Mataan kee cereereera. Oo silaa luuccaa miti silaa luuccaa miti rakkoon qabu. Tawakke tawakke haa gaa guyyaa tuttuqxu sana maa mubee baala tsagurሽ እንዴት ያምራል jettee rifeensa koon tuttuqne ati waa tokko nan goone malee dagginnatu. Tsagurii Samiiraa kootii dhiisee moo? Maal jette Fatuu? Tsagurii qalala moo waa biraa fiddee?